Allaa ilaaha إلا الله illallah. وأشهد Wa ashhadu أن محمدا anna Muhammadan عبده abduhu ورسوله wa rasuluhu. وأشهد Wa ashhadu أن عيسى anna Isaa عبد الله Abdullaahi ورسوله. Wa rasuluhu. Ragaan bahaa. Ragaan bahaa. Haqaan gabbaramaan. Haqaan gabbaramaan. Rabbii tokkicha malee. Rabbii tokkicha malee. Akka hin jirre. Akka hin jirre. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Ergamaa Rabbii fi. Ergamaa Rabbii fi. Garbicha Rabbii akka ta'an. Garbicha Rabbii akka ta'an. Ragaan baha. Ragaan baha. Akkasumas. Akkasumas. Iisaan. Iisaan. Yookaan Yesuus Kiristoos. Yookaan Yesuus Kiristoos. Ergamaa Rabbii fi. Ergamaa Rabbii fi. Garbicha Rabbii. Garbicha Rabbii. Akka ta'e. Akka ta'e. Ragaan baha. Ragaan baha. Maasha Allah, Allahu Akbar. Maasha Allah, obboleessa keenya Islaamummaatti seenuu jechuun kanumaa. Insha Allah, homaa tokko illee rakkoon hin jiru. Namoota tokko tokko ni jiranii. Abdii kana, Abdii follow godhiiti, Abdii keessaan dubbisii. Ustaaz Abdulfattaan faan illee hin jiranii. Ustaaz Abdulfattaan faan hin jiranii. Waan takka takka ni beeku, waan gara keessan illee ni beeku. Haala kamiin jamaa masjidaatiin akka itti wal bartu. Naannoo keetti miti amma kan sagadamaa jiru, sagalee si bukkee dhaga'amu. Eeyyee. Eeywa. Jamaa Muslimaa naannoo sana jiran akkamitti akka itti wal bartu, akkamitti gara masjidaa akka deemuu qabdu, waan jiru jiru insha Allah Ustaaz Abdul Fattah fa'iin wal si qunnamsiifna. Waan gara keessan jiru jirri insha Allah. Quba ni qabu, hin beeku waan ta'eedhaafi. Abdii follow irraa qabda, Abdii irraa? Follow irraa qabda Abdii kanarraa? Hundaayyuu godheen jira eegan. Haala Sun hundaayyuu godheen jira. Si dubbisnaa, keessaan si dubbisnaa.